deemii jaa. Amma shamii mashee karoo beetu tolfatee fi manaajirii akkanatti deemu kanaa meeqa kamtu arabata jara. Kam gootaree. Ani sa'aatii qaba. Sa'aatii baafadhee jira proogiraama uffata kiyya uffadhu. Sa'a tokko haga sadiitti uffata kanan godhadhu. Sadirraa haga ammootiin jahaatitti uffata kabiraa godhadhu. Jaharraa haga sa'a sagalii uffata biraa godhadhu. Sagalirraa haga sa'a 12 uffata biraa godhadhu. Sa'aatii sadii nadda muree kin olaan asirra maxxanfadhee jira. Sa'aatii laalladhee godhadhu. Kam gootamee? Sa'aatii laalladhee godhadhaa. Ila kinoo asirra maxxanfadhee uffata. Tokkorraa haga sa'aatii uffata biraati. Sadirraa haga jahaa uffata biraati. Jaharraa haga sagalii uffata biraati. Sagalirraa haga 12 uffata biraati. Akkam goota kun qooda rabbiitti kenne akkam gootaa? Akkam gootaa jaa bara nama. Moo mana seentee gadi uffanni kun hin ta'u gadi baasi jetta. Ni'imaa rabbi qoodellee. Rabbi si haa dabalu. Rabbi si haa dabalu naallee haa dabalu. Tokko amma moreefuu tana karatti na dhufee sheeka shamiziin tuniin bareeddi. Waan ufii jaalatan haga obboleessaan jaalatanitti imaan hin jiru jedhanii shamizii tana naa kennii naan jedhe. Gowwaa soqadhu jeen gowwaa. Akka jettee shamizii irraa baafattu hadiisa kanatti qaraatee nama hadiisa keessan beenetti himi jeen. Nama hadiisa keessan beenetti himi jeen. Akka jechuun bar hadiisa jechuun shamizii kana baasii kenniif jechuu miti bar. Waan ufii jaalattu obboleessa keetiin haga jaalatutti imaanni guutuun hin jiru jechuun shamizii akkanaa tana osoo isaallee taate jettee hawwu. Shamizii baasii kenni hin jenne shari'aan. Shamiziin akka angoradhee bareenni tun osoo isaallee taate jettee hawwu. Aramatti amma shamizii nurraa baafataa. Nama hadiisan beenetti haa himu. An jettan amma isin. Miskiin jedhe. An jettan mata yara nam. Osoo irraan deemin jechuu baraadis shamizii isaa tana baafatee kennu osoo hin ta'in akkanumatti osoo isaallee akka tiyyaa tun taate jettee hawwuu jechuu hadiis. Nurraa baasee maal ta'u osoo hadiisa keessan beekini. Osoo hadiisa keessan beekini. Darasaan waan sadaqattu shayni waan sadaqattu jedhaa nurraa baasee maal keessa beena hadiisa. Waliin naqqaani hiree barana waliin naqqaani. Miskiin jedhe jaamiin irroo. Nama hadiisa keessan beekin irraa mulqadhu kootiif shamizii. Malaan nyaataa jedhi. Malaan nyaata. Sheekaroo beetii barate amma sheekaroo bee mazzanuu barbaade miizaan irra kaa'e. Gaafa Finfinnee deemee isheen hin mazzanam. Warra nama mazzanu sanuwan akkasumatti uffata waliin caammaa isaanii waliin miizaan irra kaa'e. Ki deemeetiin hin sheeka. Finfinneetti sheeka moobaayila isin fudhatti eeggadhu naan ja'a turan. Anjara waa fudhattu sanuu moobaayila kiyya itti kennee deemee zorri jedhee irraan fudhadha. Zorri jedhee itti deebi'ee irraan fudhadha jaruma sanuu itti kenneetu. Miskiin.